Okay, akkam jirtu maatii Adeeroo Forex. Today waliin kan agarru topicin keenya how to read a candlestick chart beginner series jedhu waliin argina jechuudha. Today topicin keenya kan haasa'u candlestickii akkamitti read goona isa jedhudha. Like akkamitti candlestickii read goona isa jedhu waliin argina jechuudha. Asirratti akka argitanii topiconni 9 jiru. Har'a topikii xinnoo waliin argina jechuudha. Isa kan immoo paartii lammaffaa irratti waliin kan arginu ta'a jechuudha. Candlestick jechuun scanner irratti kana akka argitanii trading view dha. Inni kun amma trading view irratti screenshot kan godhameera. Kanaaf iyyuu all irratti kana gold spot US dollar jedha. Goldii dha. Goldii irratti candlestick or marketichi maal fakkaata isa jedhu waliin argina jechuudha. Trading view appii keessan gaafa bantanii akkasitti isinii agarsiisa miti. Greenii fi reedii ta'ee isinii agarsiisa jechuudha. Greenii fi reedii ta'ee screen irratti kan argitan or trading view appii keessan irratti kan argitanii candlestick jedhama jechuudha. Inni greeniin kunis inni reediin kunis candlestick jedhamee waamama jechuudha. Candlestickiin kun maaliif nu fayyada? Pricing keenya movement gaafa godhu price movementii keenya volumicha candlestickiidhaan ilaalla jechuudha. Kanaaf iyyuu amma bearish isa jedhu argina jechuudha. Bearish candlestick jechuun isa reedii kana jechuudha. Reedii gara trading view irratti gaafa deebinu ደግሞ reedii isinitti argama miti. Reedonni hunduu bearish candlestick jedhamanii waamamu jechuudha. Candlestickiin keenya inni lammataan ደግሞ bullish candlestick jedhama. Bullish candlestick jedhama. Types of candlestick lamatu jiru. Bearish and bullish jennee waamna. እና ግሪኒን ኩኒ bullish candlestick jedhama. Kunoo bullishin greeniin warra argitan screen kanarratti greenii argitan hunduu bullish candlestick jedhamee waamama jechuudha. Amma waliin kan arginu like pricing or candlestickiin kuni maal nutti dubbachaa jira, maal jechuudha. Sirra screenii kana kan arginu maal jechuudha isa jedhu waliin haasofna jechuudha. Asirratti amma green peenichin naannoo naaf hin hojjetu. Kanaaf iyyuu waan inni haasa'u sirriitti na dhaggeeffadhaa. Bullish or green isa jedhu kun jiramti. Opening price iddoo inni jedhamu ilaalaa jirtumti. Opening price jechuuni candlestick bullishin kuni candlestick bullishin kun price open iddoo godhudha jechuudha. Because bearish bullish dhaan kun bullish jechuun buy jechuudha. Buy gara buyiitti nu agarsiisa. Kanaaf iyyuu iddoo kanarratti opening price dha. Opening price iddoo irra jirrutti gara ol dhufaa gaafa deemu opening price ichiin achirra banamaa jechuudha. Kan buyer or ደግሞ kan bullishin gara gadi irratti ደግሞ akka argitanii lowest price point iddoo jedhu bullishin keenya gaafa banamu jechuudha. Lowest price isaati because gana like candleichi gana banamaa jira. Gana banamuudhaaf iyyuu gana like gara all ba'uu irratti jira jechuudha. Live irratti in argina jechuudha. Candleichi gaafa banamu lowest price point jechuun isa kana jechuudha. Gara ol irratti ደግሞ gaafa deemtanii bullishuma kanarratti highest price point iddoo jedhu jira. Highest price point jechuun bullishin kun already candleichi banamee jira. Gara ol irratti gaafa dhufu እና gara ol irratti dhufe ammas ደግሞ alaa jirtu miti. Asirratti amma qixxiyaan greeniin jiramti. Ishee kan greenii qixxiyyaa ol irra jira. Highest price point kan jennu gara ol dhufe ammas greeniin ammas gaafa banamu highest price point irratti jira. Garuu amma asirratti ደግሞ closing price jechuun asirra akka argitanii
hin baname miti kaandilichi inni buulishiin hin baname buulishii akkas gaafannaa sau buulishii irratti like zoom gochaa ilaala buulishiin kun baname buulishiin kun gara oliitti banamee dhufee like akkas cufee ደግሞ haaraa gaafa banu iddoon inni cufamu closing price jedhama. Wanti isinitti cimoo hin jiru sirriitti dhaggeeffachuu inni dubbisudha. እና አምስት ደግሞ gaafa dhufu ዘሴሚidha gara biiriishitti gaafa dhufnu ደግሞ ዘሴሚidha garuu maaltu adda ta'a isinitti fakkaate opening pricing biiriish jechuun sareedii kana opening pricing biiriish kan jalqabu ol irratti because down trendidha down gaafa ta'u asirraa akka argitanii down gaafa ta'u amma gara biiriishiin kuni sareediin kuni gara profitiit kan dhufu down gaafa ta'udha. Kanaaf iyyuu opening pricing isaa kan inni jalqabu gara olirraa jalqabaa jechuudha. Olirraa gara gadiitti dhufaa deema. Closing isaa dammoo gadi irratti jira. Amma isa kana like different of bullish jechuudha. Bearish jechuuni. Kunoo closing isaa dammoo gara gadi irratti jira jechuudha. Closing jechuuni gadi irratti akka argitanii peeniin kun naaf hin hojjetu isinitti meera waan inni haasa'u zoom gochaa ilaala. Closing price isaa dammoo gadi irratti jira. Isa waamu isa dubbisaa ilaalaa jechuudha. Closing pricing keenya isa gadi irratti jira. Lowest price point isaa dammoo akkuma bulishii gadi kanarratti jira jechuudha. Pricing point isaa gen amma baruuf kan sinirra jiraatu asirratti amma price like bulishiin price point isaa opening price isaa gadi irraa jalqaba. Bearishiin dammoo ol irra jalqaba. Bulishiin closing price isaa ol irra jira. Bearishiin dammoo gadi irra jira. Isa jedhu qabannaan isatu isinii barbaachisa jechuudha. Kuno the bigger the candlestick body is greater the momentum gain will be. The bigger body shows price travel the greater distance during the time. Bullish jechuuni kana ready kana pricing keenya gara gain irratti gaafa amma pricing keenya gara gain irratti gaafa jedhu ready chin amma nu like trade isa gochaa jirru buy irratti yoo ta'e buy trade jennee gallee gara down trending or ደግሞ bearishin candlesticking gara keenya irratti tuunoo irratti banamee loosiidha malee like inni reediin seel galuun or ደግሞ bearish jechuuni loosiidha. Bullish gaafa ta'u ደግሞ gain or profit argattu jechuu miti. Seel irratti bearish irrattis profit argachuu hin dandeessu because marketii keessanii seel irratti down trend irratti yoo galtanii profit argattu. Bullish irratti ደግሞ gaafa galtanii or ደግሞ buy irratti gaafa galtanii profit argattu malee inni tokko profit argachuu inni tokko ደግሞ lose ta'u jechuu miti. Isa akka martanii nan barbaada. The smaller the candlestick body is, the more momentum losing is occurring. The smaller body shows price travel the shorter distance during the time. Amma candling keenya jechuudha. Asirratti trading view irratti gaafa dhufnu ishee candlii ishee amma kana candlii fakkaattu amma isarratti arganna. Okay. Kuno as bukkee akka argitanii iddoo focus iddootti gochaa jiru ishee kana argaa jirtu miti. Green, red እና ishee xiqqaa kana ishee bukkee irratti isheen kun amma candlestick akkas gaafa laallu market ishee akkas ishee xiqqaa kana akkas gaafa arginu marketii keenya gara down trenditti jechuudha. Gara down trenditti price ichini gara down trend irratti dhufaa akka jiru candlestick keenya like gara amma buy irratti gallee yoo jiraanne candlestick ishee akkasii yoo argine sirriitti arguu isin irra jiraata. Fake candlestick hin jira because
maarketichi isin lose akka gootanii fake candlestickii hojjechuu danda'a. Isa dammoo like koorsii gara biraa irratti waliin argina jechuudha. Garuu isheen kuni pricing keenya baay'ee irratti gallee gaafa jiraannu ishee kana gaafa arginu gara seelii irratti nutti dhufa akka jiru like akka predictionit nutti maddisiisa jechuudha. Inni kun dammoo doojii jedhama jechuudha. Doji jechuun very small candlestick body or close to no body. Very small body or no body shows indecision from both buyers and the sellers in the markets. Dojiin kuni pricey keenya gara buy irrattis miti gara sell irrattis miti. Marketichiin gana volatile tun ta'in amma engadda isinitti meera lower volume irratti gaafa ta'u dojiin kun itti argamte jechuudha. Buy irrattis miti sell irrattis miti. Akkas jalaa ta'a jechuudha doojii jechuudha. Doojii irratti gaafa ta'u sirriitti argaa kan simple trading ebook jedhu irratti badam viidiyoo kana ol jechuudha waan barbaadan achirratti jira. Isa dubbisaa jedheera. Isan dubbistan taanaan viidiyoon kun isiniin galu. Doojii jechuun kunoo gara buy irrattis miti gara sell irrattis miti jechuudha. Okay. Amma dammoo akka arginu why read candlestick jedha. Isa kana isin dubbisa andammoo akka generalitti isinitti himaa jechuudha. Candlestickii maaliif read goona isa jennu candlestick read kan goonu marketing keenya price actioning keenya movementiin isaa gara kam ordamuu pattern amma chart pattern wanti jedhamu jira. Innis koorsii of kan danda'edha. Simple trading ebook irratti jira. Isas dubbisa next kan arginu isa jechuudha. እና candlestick kan dubbisnu price action movement keenya baruudhaaf bakka like price amma news yoo argines predict sentimental analysis wanti jedhamu jira. Sentimental analysis jechuun addunyaa irratti retail traders hunda achirratti predict isaanii kaa'u jechuudha. Predict isaanii gaafa kaa'anii predict isaanii kaa'an malee candlestick asirratti gara bullish ta'a gara bearish ta'a jedhaniin kaa'ani. Kana dammoo isin kan bartanu gara movementiin isaa gara kamirratti jedhu candlestick read gootanii jechuudha. Candlestick read kan goonu kanaafi jechuudha. Okay. Asirraa akka argitanii Apple stock marketiin asirra jira jechuudha. Apple stock marketiin jira. Inni goonni isaa kanarraa akka jiru dammoo time frameidha. Time frame jechuuni marketicha maal fakkaata isa jedhu iddootti ilaalluudha. Every candlestickiin like gara day 1 irratti gootanii to argitanii akkas fakkaata isa jedhudha. Amma trading view irratti isinitti agarsiisa. Kuno trading view irratti dammoo kan argitanii as iddoo xiqqaa iddoon jiru isinitti agargamaa jiraamti. Okay. Ishee 5 minute ishee jettu kanatti tuqxu. Ishee gaafa tuqxanii 1 day, 5 day, 1 minute, 3 minute kan jedhu jira. Akkas gootanii sakandiidhaanis ilaaluu dandeessu, minitiidhaanis, haworiidhaanis. Amma marketii keenya achirratti akka jedhu 1 day tu goonee 1 day tu goonee time frame keenya akkasitti nu agarsiisa. Marketichiin day 1 irratti maal ture isa jedhu sirriitti nu agarsiisa jechuudha. Kunoo amma day kanarratti gara uptrend ture. Day kanarratti gara dammoo down trend irratti ture isa jedhu time frame jechuun ishee kana ishee 1 minute tu jirti ishee irratti amma day 1 irratti godheeni ani day 1 irratti gaafa goonu akkasitti nu jalaa ta'a jechuudha. Day 1 irratti yaa silkii ijoollee fayyadamtanii zoom gochuu isinirra jiraata. Because candlestick sirriitti read gochuudhaaf PC tu isinii barbaachisa. Yoo qabaattan hin qabdan tanaan akkas gootanii read gochuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo marketichi maal fakkaata isa jedhu ilaaluudhaaf akkas goonee ilaallaa silkiidhaan gaafa ta'u. Yaa silkii moobaayiliidhaan na akkas fakkaata jechuudha. Day 1 irratti kunoo akka argitanii marketichiin akkas fakkaata jechuudha. Isan akkas ilaaluu dandeenya.
እና ደግሞ ዋን ዊክ irrattis tu gootanii akkasumatti maarkeeticha ilaaluu ni dandeessu jira iddoo sila akkasinitti agarsiiseet wiik waan ምናምን jedhu jira achirra gootanii arguu ni dandeessu jechuudha. amma asirratti ደግሞ maal argina isheen biirii ishiin kun jirti miti like biirii ishiin kun jirti amma biirii ishiin kun jirti waan dee irratti goone jira amma kaza iddoo asirra as ready iddootti godhee jiraamti achi bukkee irratti price of asset dha. price of asset jechuun kun asirratti 2370 iddoo jedhu jiraamti 2370 iddoo jedhuun kuni price of asset dha. price of assetiin kun asirra akkas arguu dandeessu jechuudha. price of assetiin gara as gara right irratti doonni jiru price of asset dha jechuudha. price of asset dha kuno like asirra ደግሞ akka argitanii day one irratti goone inni greeniin kuni bearish candle dha. amma as bukkee opening price and closing price wanta jedhamu asirratti kuno argina jechuudha. opening price iddoonni jedhu kuni marketichi kuno qaxxita asirratti kuno opening price ichi gaafattu bunu opening price ichi gaafattu bunu marketicha meeqa ture 126 ture apple stock market jechuudha. 126 ture yoom irratti jan 6 irratti jechuudha. እና amma closing irratti ደግሞ gaafa dhufnu 129 irratti ture amma day one irratti gara price movementiin keenya gara pipsi soddoma ol ba'eera kun asirra akka argitanii lowest pricing jechuun ደግሞ ishee kana lowest price jechuun ishee iddoo as zoomii iddootti godhee jiraamti isa jechuudha lowest pricing inda ደግሞ gara lowest price keenya irratti meeqa irra ture 124 ture apple stock marketiin jechuudha. amma highest pricing keenya ደግሞ kun ol irratti akka argitanii iddoo zoomiitti godhee 130 amma 120 irraa gara 130 day one tokko keessatti pipsi 100 gara ol ba'ee jechuudha. gara birishitti ደግሞ gaafa dhufnu opening pricing isa ol irratti jedhudha. closing pricing ደግሞ ishee gadi irra jirtudha. closing pricing keenya opening pricing keenya 130 irratti ture closing pricing keenya ደግሞ sirra akka argitanii 125 irratti jira 125 irratti jira jechuudha. kanaafiyyuu marketiin kun 130 irraa 124 irratti gad bu'ee jechuudha. pepsicha ደግሞ calculate godhaasanii lowest pricing keenya ደግሞ kuno ishee jala kana jirtudha bakka like ishee jala kanarra jirtu 125 irratti ture down trend irratti lowest pricing keenya highest pricing keenya ደግሞ all irratti 130.93 jedhu irratti lowest pricing keenya. when you see more red candle than green candles this represents downtrend bearish price action and depreciation of the assets. amma akkas ready gaafa arginu asirra ደግሞ sirreessee isinitti agarsiisaa jechuudha. trading view keenya irratti like okay network rakkisaa jira. okay amma reading gaafa dhufu assetiin keenya gara down trend irratti nu agarsiisaa jira jechuudha. amma isa akka bartan duwwaadha akkami ready gochuu jedhu argina irraa jechuudha. እና ammas ደግሞ akka argitanii candlestickiin keenya green ta'ee ol gaafa deemu signaliin keenya bearish irratti price actionin keenya pricing movementiin isaa gara bearish gara bullish irratti nu agarsiisa jechuudha. when a mix of both red and green candle together and the sideways price movement, this shows indications
consolidation and choppy markets. Asirra gaafa ta'u amma markeetii keenya predict gochuu baay'ee nutti cimaa jechuudha. Because akkas like fake breakout or ደግሞ fake candlestick wanti jedhamu jira chart pattern irratti argina. Akkas gaafa nurratti ta'u markeetii keenya enter jechuun nurra hin jiraatu because gara olittis miti gara gadiittis miti kan nutti agarsiisu jechuudha. Amma waliin kan arginu run amma greeniin kun run or impulsive move jenna. Greeniin kun gara oliitti nutti agarsiisa jechuudha. Na as bukkee ደግሞ pull back or ደግሞ corrective movement jechuun asirratti green iddoon as iddootti bu'een kun irratti akkas trendii dhufe jennaani ammas down trendii godha. Kanaafi corrective movement irratti jira jechuudha. Iddootti bu'ee jiraamti like qastii haroo iddootti jiru akka argitanii akkasitti isinitti agarsiisu gaafa jiraatu correct movement irra jira down trend jechuudha. Because ammas down trendii gad bu'aa jechuudha. Prediction sirriitti argaa jechuudha. Akka kana stop gochaa higher low wanti jedhamu kun ደግሞ maal jechuudha. Higher jechuun markeetiin kun gara ishee iddoo ittiin barreessamne jiraamti gara higher irratti gara lower irraa gara higher irratti dhufe higher low jechuun ደግሞ like higher low jechuun akka silan jedheeti price opening irratti gara bullish irratti gaafa ta'u higher low jedhama. Because ganaa banamaa jira marketichi. Higher jechuun ol irra isa jiru jechuudha. Marketichi ol gaafa bahu higher low kunoo ደግሞ akkasii gaza higher low akkas gaafa ta'u marketiin keenya higher low akkas marketiin keenya trend irratti gaafa ta'u marketichi baay'ee higher ta'u predict gochuu ni dandeenya jechuudha. Amma waa'ee predictionii miti haasaa kan jirru isaati akkam dubbisnaas jedhu duwwaa isarratti focus godhaa jechuudha. Okay. Na har'a barumsa keenya asirratti fixnee jechuudha. Candlestick readii partii 2 viidiyoon qopheessee jira. Isas poostii isiniin godha. Viidiyoo kana daftanii ijoollee argitanii like live irratti gaaffii gaafachuu ni dandeessu. Viidiyoo kana ደግሞ daftanii like first ijoollee isiniif hin banne viidiyoo laayivii booda gaaffii na gaafachuu dandeessu or inboxiidhaan har'aaf asirratti fixneerra jechuudha barumsa keenya. Thank you.